Ilmaan abbaa gadaa, ilmaan ayyaa, hunda keessaniyyuu harka fuudhee yooyyaa. Mootii tokkotu garbicha amanamaa tokko qaba ture. Garbichi isaa suni mootichaan yeroo hundumaa akkas jedhaan, "Waaqayyo gaariidhaa, hin dhiphatinii," jedhaan. Guyyaa tokko mootiin sun garbicha isaa amanamaa sana qabatee waliin adamsoo bahani. Ituu adamsaa jiranii bineensa hamaan mootichatti dhufee quba isaarraa kutee ajjeesuudhaaf itoo waliin wal'aansoo wal qabaa jiranii, garbichi mootii sanaa bineensa sana ajjeesee lubbuu mootii isaa baraare. Ammas akkas jedheen, "Wanti hundumtuu gaarummaadhaa fi Waaqayyo ammas gaariidhaa," ittiin jedhe. Achumaan mootichaaree, "Maal jechuu keedha? Qubi koo narraa kutamee Waaqayyo gaariidha naan jettaa?" jedhee hedduu taaree garbicha isaa sanaa akka inni mana hidhaa galu godhe. Garbicha isaa mana hidhaa akka inni galu godhee yookiin hiisisee, guyyoota keessaa guyyaa tokko qobaasaa adamsoo deeme. Adamsoo qobaasaa yeroo deemu shiftoonni bosona keessa jiraatan isa qabanii, baay'ee gara jabeeyyiidha. Isa qabanii waaqa tolfamaa isaaniidhaaf aarsaa godhanii dhiyeessuudhaaf bakka itti waaqa tolfamaa isaaniidhaaf nama dhiiga namaaf foon namaa aarsaa godhanitti qaluudhaaf yeroo ciibsanii quba isaa tokko arganii, akka inni citee jechuudha. Qaama hir'uu ta'uusaa arganii. Akka aadaa amantii isaaniitti namni qaama hir'uu ta'ee waaqa tolfamaa isaaniidhaaf aarsaa ta'een dhiyaatu waan ta'eef, namicha sana ajjeesuu dhiisanii yookiin waaqa isaaniif aarsaa gochuu dhiisanii gad lakkisanii. Namtichi gara yaada isaatti deebi'ee, mootichi jechuudha, baay'ee ajaa'ibsiifachaa, galateeffachaa erga mana ga'ee booda garbichi isaa sun akka inni hiikamu ajaje. Dhiifama. Akka inni hiikamu ajaje. Ajajeetu garbichichi gara isaa yeroo dhufu akkas jedheen, "Bar har'aa baay'ee shiftoonni gara jabeeyyii ta'an na qabanii waaqa isaaniidhaaf aarsaa na godhuuf jedhanii, garuu qubi koo kun citaa waan ta'eef itoo aarsaa nan godhiin hafanii, itoo nan qaliin hafanii. Silaa itoo qubi koo citaa miti ta'ee waaqa isaaniidhaaf foon koof dhiiga koo aarsaa godhanii dhiyeessuuf turanii. Dhiifama naa godhii si hiisisuu kootti, dhuguma Waaqayyo gaariidha," ittiin jedhe. Garuu immoo jedheen garbichichaan, "Waaqayyo gaariidha yeroo hundumaa jettaa, yeroon si hidhellee gara mana hidhaa yeroo deemtu ammas Waaqayyo gaariidha jechaa deemtee, akkan si hidhuuf Waaqayyo maaliif godhe erga Waaqayyo gaarii ta'ee?" jedhe garbichichaan gaaffii tokko gaafate. Garbichichis kolfaa akkas jedhee deebiseef, "Yaa mootii, ani akkuma beekame yeroo hundumaa si wajjinin adamsoo deema. Yeroo adamsoo deemnutti shiftoonni hamaan siin mootii waaqa isaanii tolfamaadhaaf aarsaa si godhanii dhiyeessuuf akka turan natti himte. Garuu immoo qaami kee hir'uu waan ta'eef itoo sin qalin yookiin aarsaa too siin godhin hafanii. Silaa siin si qabanii ati qaami kee hir'uu akka ta'e yeroo baranii anaan waaqa isaaniidhaaf yookiin waaqa tolfamaa isaaniidhaaf aarsaa na godhu ture. Na hiisisuun kee ammas anaaf gaarummaa fi Waaqayyoo ammas gaariidha, gaarummaaf naa godhee. Silaa yeroo hundumaan si wajjiniin deemaa, akkuma amala keenyaa yeroo waliin deemnutti kan kee qaami kee hir'uu yeroo ta'u ani immoo qaama guutuu waanan ta'eef silaa anaan na hidhu ture, anaan aarsaa godhanii na dhiyeessu ture waaqa isaaniidhaaf. Foon koof dhiiga kootu waaqa tolfamaa isaaniidhaaf aarsaa ta'a ture. Waaqayyo guyyaa har'aa na agarsiisuuf, akkan jiraadhuuf borii koo waan beekuufi akka ati mana hidhaatti na ergitu godhe. Waaqayyo gaariidha jedheen. Mootichis gaarummaa Waaqayyootti amane, "Ehee, Waaqayyo gaariidha" jedhe hubannaadhaan. Meeqan keenya wanti tokko yeroo nu jala ba'u, relationship ta'uu danda'a, business, wanta adda addaa, wanti xixiqqoo yeroo nu harkaa baatu, waa xiqqoo yeroo dhabnu kan baay'ee dhiphannu, kan abdii kutannu? Garuu wanti jireenya kee, jireenya koo, jireenya keenya irratti ta'u hundumtuu sababaaf nu ta'a, gaarummaaf nu ta'a. Waaqayyo yeroo hundumaa gaariidha. Hojii kee, barumsa kee, ba'umsa keef galumsa kee, jiruuf jireenya kee hunda irratti gaarummaa Waaqayyoo labsaa jiraadhu. Hundi keenya yeroo hundumaa Waaqayyo gaarii akka ta'e baraa labsaa haa jiraannu. Waaqayyo yeroo hundumaa gaariidha. Waan na dhaggeeffattaniif galatoomaa. Horaa deebanaa. Kaayyoon keenya qajeelummaa sammuu namaa sooruudha. Social media wanta gaariif qofaa fayyadamnu. Ulfaadhaa.